بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kabajamtootaaf jaalatamtoota obboleeyyan kiyya, duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eega salaamtaatii rabbii yeroo kanaaf nugeen fa'illaa alhamdu jecha, kanatti aansuun obboleeyyan kiyya, insha allahu ta'ala arraan tana wanni waliin laallu, yoo rabbiin keenya nuuf fedhe, hadiisa tokko waliin laalla. Kanaaf nafaana bu'aan isiniin jaa. Innilleen namni rabbii gaditti waa gabbaramaatiif waa dhiheessee, waan lubbuu qabaa, akkasumatti nama rabbii gadi gabbaramaatiif waa dhiheessee eessi seena insha allahu ta'ala. Namni ammoo waan rabbii gadi gabbaramaa qaalii isaa godhuu dideef, waa dhiheessuu dideefoo eessi seenaa insha allahu ta'ala? Hadiisa kana waliin laalla. Kanaaf obboleeyyan kiyya, fa'illa alhamdu, rabbii islaamina nu dhalchiisee, akkasumatti ammallee asirratti nu jiraachise, fa'illa alhamdu. Kanatti aansuudhaan obboleeyyan kiyya, arraan tana nuti maal keessatti jirra? Nama rabbii gadi waa gabbaruuf hoo maal dhiyeessaa jirra yookaanoo gargaaraa jirra? Kanaaf hundi keenyaaf beeyna. Insha allahu ta'ala waan kana irratti xiqqoo wal yaadachiifna. Kanaaf obboleeyyan kiyya, fa'illa alhamdu, rabbii nagaa walitti nu deebisee akka walitti dubbannu, akka waan beeknurraa wal yaadachiifnu carraa nu kenneef fa'illa alhamdu jecha, insha allahu ta'ala gara hadiisa keenyaa dabarraa. عن طريق ابن شهاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. طريق ابن شهاب ربي سرها جالته أكنج، نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه أكنج يجا: دخل الجنة رجل في ذباب، ودخل النار رجل في ذباب. قالوا: وكيف يا رسول الله؟ قال: مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا. Bulayyan kiyya, akkuma jenne kan insha allahu ta'ala nabi rabbii salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi akkana jedhan: gurbaan tokko jannata ni seenee jedhan, sababa tiitichaatiin. Tiiticha jechuudha tanuma ammarra yaatonaan, sababaa tiiticha kanaatiin tokko jannata seenee jedhan, ammoo akkasumatti tokkos ibidda seenee jedhan. Namoonni kun nama lama jechuudha. وقالوا: وكيف يا رسول الله؟ يا نبي ربي، mee akkamitti ibidda seenee jedhaniin? Tokko sababaa tiitichaatiin ibidda seene, tokko akkamitti sababaa tiitichaatiin jannata seenee jedhanii gaafatan. Yoggaata nabiin rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi akkana jedhaniin: مر رجلان على قوم لهم صنم. Orma tokkorra namni lameen sanii dhufan jiru. Namni lama orma tokkorra dhufe, orma isaaniif wanni gabbaran jiru. Osoo karaa yaa'aa deemaniit itti dhufan. Yoggaasanii bikka isaan dhufan tana warra waa gabbaruutu jira, warra mukkeen akkasuma waan adda addaa gabbaraniitu jira. Irraan tana kaara dhiyeeffatanii jechuudha. Yoggaa tana maal jaaniin ummata kanaan tokko isaaniitiin jechuudha? Mee har'a aawoo keenya kana kaarra baafnee jirra, kunoo as jiranii, aawoo keenya kanaaf waan gabbarru kanaaf waa dhiyeessii jedhanii. Waan hin dhiyeessu hin qabu jeen. Yoggaa tana waan biraatii miti, eega waan dhiyeessu dhabdee tiitichuma dhiyeessii jedhaniin. Kana taanaan laaftuu mijeetii tiiticha qabee bikka jiruulat godhee qabee isaanitti kanneef, waan gabbaramaan saniif akka itti karaa gallakkisanii fi. Karaa kutee jechuudha inni. Sababaa tiiticha waan lubbuu qabaa, waan gabbaramaa waan lubbuu hin qabne waan isaan gabbaran saniif jecha kanneef, fadakhala naar, ibidda seene jechuudha. Akkasumatti kunis kaanis qarrib jaaniin, dhiheessii jedhaniin, maa kuntu liuqarriba jeen, waa takka kaan hin dhiheessu hin taane jeen, waa takka waan hin jettan waan gabbaramaa kanaaf waan dhiheessu takka illee hin taane jeen. Maaliif? Rabbii gaditti waa takka illeefillee ani hin gabbaru, waa takkaaf isin kannuu jeen. Akkasitti jalaa dinnaan maal ta'e? Fadarabuu cunuqahu, morma isaanii dhawanii, akkasitti fadakhala janna, gurbaan san du'ee jannata seene jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, har'a nama waa gabbaramaatiif yookaan osoo karaa deemaa jirra yookaan bakka adda addaatti waa gabbaramaatiif waa kennuun, waan Rabbii gadi gabbaramaatiif waa kennuun bikkeessi nama geessitu kun akkana. Waan lubbuu qabaatus waan lubbuu hin qabnes, nama waan Rabbii gadi gabbaramaatiif bakka adda addaatti waan gabbaramaa, waan waa gabbaramaatiif waa buusaa jedhanii bakka sanitti yoo keessa buuftes, Rabbii gaditti waa sharraksisaa jirta jechuudha. Kana jala seentaa. Kanaaf obboleessa kiyya, akhi alhabiib, ukhti alfaadil, akka kana jala hin seenne naafetis waan kanarraa iftiisinee warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa bichaa gabbaree isa bichaaf waan qalus qalu Rabbiin haa godhu. Akkuma Rabbiin jalla wa'ala jee: qul inna salaatii wa nuskii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin laa shariika lah jee. Yaa ergamaa kiyya, salaanninis, qalmitinis, jiruun tiyyaas, duuti tiyyaas, kan na jiraachisuus kan na ajjeesus Rabbii caalamaati ja'i, laa shariika lahu, kan shariikni isaaf hin jirre, kan isaa wajjiin namni waa hojjetu, isaa wajjiin ka gabbaramu hin jirre san bichaa fi waa qala, waa hojjedha ji'i. Wakazaalika kanaaf naafitis warra akkas ta'u Rabbiin haa godhu. Akkasii obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala khayra keessatti nuuf jaadhaan kan sagantaa biraatiin walitti deebinutti. Akkasuma viidiyoo kanaas insha Allahu ta'ala obboleeyyan keessaniif share gochuudhaan akkasumatti asirratti.